San ni fide, alal malaa'ikati malaa'ikota irra ni fide. Faqaala ni jee Rabbiin, anbi'uuni jechuun mee naa hima, mee naa odeeysaa, bi'asmaa'i haa'ulaa'i jechuun maqoota waan kana hundaatu. Hunoo laa, bi'asmaa'i haa'ulaa'i, ilaal amma maqoota kana naa himaan jenneen. Amma Rabbiin idaafaa godheeti maqoota waan kana cufaatu mee naa himaadha. In kuntum saadiqiina, yoo ka dhugaa dubbattan taatayya. Bakka tamitti isaan dhugaa irraa maqan dhiiroo? Eeysatti dhugaa irraa maqan isaan? Malaayikoonni ni kijibde yaada meeqa jettee fasartu siif beeka gaa. Jechi isaanii kareefuun tanaaf maal jechuu kenna? Nuutiitu isaanirra jechuu kenna jechuudha. Amma duuba Rabbiin maal godhuu deema? Ahaa, qaaluun ijaan amma isaanis jedhe ciccimoodha. Haa'ulaa'i jechuun wantoota moggaafaman san jechuu. Bi'asmaa'i haa'ulaa'i kasimis maqoota waan kana hundaatu naa himaa jemma. Wanti sun amma waddeessinis achuma jira. Caatiinis achuma jira. Maa kobaltan sabo? Itaanis achuma jira. Ejersinis achuma jira. Manninis achuma jira. Makluuqni xixiqqaa ilbiisonni adda addaattis achuma jira jechuudha. Isii san footoo kaasee garsiisee ammoo gariini tanaan wanni nu ga'e hin jirtu, ilmiin garii yoo irraa dhaabbatan irra wayyaadha. Akka ammaan tana mana barumsaa keessatti waa hunda footoo kaasee nama garsiisan kanatti Rabbiinis isaan footoo kaasee garsiisee jedhan, akkana dura fidee garsiisuu hin danda'u. Ni danda'a, inni akka fedhu garsiisa. Saniifuu maal jeerree Rabbiin? Hayyee, qaaluun ijaan isaan subhaanaka jechuun yaa Rabbi ati qulqullooyte, qulqullummaan teeti. Laa ilma lanaa, beekumsi nuuf hin jiru. Illaa maa allamtanaa, wauma ati nu barsiifte malee. Innaka antal aliimul hakiim. Yaa Rabbi, siitu beekaa ogeessa. Siitu beekaa ogeessa jechuudha. Hakiim jechuun huwa allazii laa yada'u kulla shay'in illaa makaanahu jechuudha. Isa waa hundaa'u bootaa siidhaa malee keenya jechuudha. Namni tokko ogummaa yoo qabaate waan san sirriitti hojjeta jechuudha. Siitu beekaa ogeessa, beekumsa keetiin, ogummaa keetiin ilmaan Aadam akka dachiisanii tolan ni beeyta jechuudhaatimma. Saniifuu bakka ati keeyse taati wanni hundinuu wanta cufaa'u bootaa siidhaa malee keeysu jechuudha. Amma duubaree Rabbiin ogeessa.